Achuma gad hin dhiisin, jabeessi qabi. Achi iyyee iyyuu laa achi sitti maa jira laa. Ilaa sitti mela. Saachuma. Waraqaa booda. Ilaa ishii. Haala kumaan tuyyi wallollee jennaan na darbattee kalee na buullalla. Na darbatte, na darbannaan qebboo mukaa wayiitu jira oddii kushiinaa kootii balbala. Achumaan inni achirratti karaa cinaacha kanaan kufee kalee kun ilaalee kalee sila waraana. Yoom kuftanii? Adhimaa. Addi qibxata. 10ffaan kamisa darbe. 10ffaan na dhiisa jedhee namni ganama ganama bishaan dhugaa jennaan isuman itti guura boolii kana gaara boolii bishaanii kana laala keessaa kan naqu. Achi amma immoo namni dhiisaatii haakimee dhaqaa ilaa isa giraandi maalii kana dhaqaa jennaan ani iyyuu hin beeku jibaadee baanuuraa tokko gaangooraan na fide. Amma maaltu isinitti dhaga'ama? Eegadhanaa bokkaa wayii keessanii qicoo wayii goodaa bakkee kanaa fidee qicochi jarri baazinaa kooti jedhanii harkatti qaban. Amma maaltu isin dhukkuba? Isa isin dhukkuba Isuma kana jedhe gaa innaani qicocha dhiise achumatti gatee galgala sana amma deebi'ee natti jabaate. Achii ka'eeti gaalaa eegaa burtukeen koo suudiidha farankaanaa ergiteeyyi gabaa dhaqa jennaan amma achi deebi'ee natti. Kan biraa hoo booliin akkam? Booliin bishaanii? Boolii bishaanii na deddeebisa gaa namni bishaan dhugaa jennaanii bishaan jaarkaanumaan itti qaba na deddeebisa. Boolii kana akka farda qalaamaatti na keessaa yeroo gaba sanatti gaala na keessaa tiifa jechuudha. Dhiiga qabaa booliin keessan? Yoomin ilaale. Hin argine? Namni akkamitti dhiiga boolaa dhiiga argine hin ilaalle. Dhala boolaasisa. Suruma immoo gama jara baadiyaa tokko dhaqee qoricha aadaa kana ofitti fuudhee namni kana jedha sana jedha. Qorichi naafe tokko hin jiru. Eegaan egaa ijoollee. Dhiisaa dhiisaa. Mee isa isin dhukkuba natti himaa isa dhiisaati. Mee isa dhiisaati isin ilaalla. Ani siree kanarra moo? Eh. Maal boottiidha boottii koo jira. Hojii bareedduu kanatti dibata dhoqqee. Rakkoo qabu. La ilaha. Alakum. Mati. Wai. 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 La ilaha illallah. Mee garaa keessan irraa ol qabaa. Ilaa ilaa. Kuno. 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 Kuno laala. Asira. Achuma la. Achira. Mee ol qabaa uffata keessan. Alakum. Iddoo kana la. La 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 la. Achira. Achi. Achi. Badiru. Taa'amee yeroo tokko. La ilaha. Ijaa miti yoo deena dhukkubaatiin ija na baasuuf quba jatti nama keessaa abba. Mee kootii keessan baafadhaa mee. Siifan dhaggeeffadha. Maal ilaa sa'u waa isa ka raammoo jarbi kana jedhu salaami. Isa sanaa miti. Inni kun hin haasa'u. Anuma waraana. Na waraana. Kootii baafadhaa mee kanaas. Maal qullaama. Jedhaan sodaatinaa. Hafuura fudhaa mee. Qufaa kanas qabduu? Yoom isin jalqabde? Boqqaalee gaddaa keessa farda galchee qonnaa. Jedhaa ofitti uffadhaa gaa. Uffadhu. Garaa keessan ultrasoundii isinii ilaallee. Dhiigas immoo isin ilaallee sana booda deebitanii dhuftu. Akkana. Garaa keessan keessa isiniif ilaalla. Maal kana?